ni dubbatanis naman dubbiftu ni callisaninis naman callisiistu gaddaa fi gidiraa mooraa Oromoo guutte qe'ee guutoota kaleessaa arragantuun keessa baay'atte qe'ee ibidda dhalchaa turte arra daaraa dhalche tanaaf Oromoonni salaalee dhuman ilmi namaa haga gabbee akka horii qalamu ilmi namaa gaafa qottuu fi ableedhaan halaalchamu saba Oromoo guutuutu jiruudhaan du'e jechuudha. Sabni tokko hoggaa jiruun du'e horteessaa akkana godhanii jechuudha. Haadha Oromoo irraa yoom imimmaan qoora jennee wal gaafanne ummata tokkoomee fi ummata nama mataa walitti isa qabu jabaa qabuutu gidira akkana keessaa ba'a. Ummata namuu akka sangaatti qalee bakka afuritti foonsa adda hiratee tattaa'u miti. Ummanni Oromoo haga sagalee takkaan dhaabbatutti haga waan barbaadu tokko lafa kaayyatutti haga namni jabaan mataa wali qabu tokko hin jirretti saba kana hadeemuutu itti taphate jechuudha. Abbaan fedhe gabbaasee ilmaansaa akka horii qalataa jechuudha. Hedduu nama gaddisiisa, onnee nama cabsa. Imimmaan haadha Oromoo akkuma itti fufee jira. Mooraa Oromiyaatii fi biyya Oromiyaa guutuu keessa ka guutee jiru nyaapha. Bofa afaa jalaa qoree dhoqqee keessaa to'ate odoon agarreerra ajjettee sidirtu jechuudha. Nyaapni warra mootummaa keessa jirra ifiin mootummaa harkaa qabna ifiin jiru keessa jirus nyaapni warra qabsoo gaggeessine jiru keessa jirus nyaapni Oromiyaa guutuu keessa jirus bifa qindoominaatiin akkamitti deemee akka saba kana balleessaa jiru mallattooleen nama agarsiiftu ni jirti jechuudha. Oromoon gattaa'ee maaltu bade maaliin sirreeffachuu qaba kara kamiin waa dabe ji'ee laallachuu hin dandeenye. Oromoon akkuma uumaa wayii tokko girrisee deema. Garuu gaafa hoolaan gaafa samii qalan arkaa akkuma ja'an san akka tokko tokkoon hoggaa gabbaanii akka daa'imman keenyaa kana qalaman samii arku jechuudha. Eenyuun naan deema eenyu jalaan deema maalifiin deema maaliin arkachuu deema eessa naan gahuu deema. Arra qalmaanni ilmaan Oromoo sadeen kun ableen qalaman warra gariitiif madda galii guddaadha tahaa jechuudha. Silaa kanan gootanii kun hin ta'u silaa akkas nu gootanii kun hin ta'u jedhan Oromoon waan isin hin godhin hin qabu waan isiniif hin godhin isin qabu. Garuu sareen wal nyaattu waraabessa walirraan dhorkitu jedha Oromoon. Ummata Oromoo yookaan Oromiyaa walaba goona sabni Oromoo kun haa badee hangi hafe walabummaa sanaa arkuu jedhanii itti himu. Yookaanoo biyyuma tana suphinee wali qoqqobbinee akkanuma tirsinee wajji jiraannaa jedhanii itti himudha. Ummata Oromoo gatiin taane kafalchiisuun rakkoodha. Waa hedduullee dubbachuun barbaadu katti dubbataniitu hin jirre. Ummanni Oromoodha sagalee walii tahaa. Wanni arra ona salaalee ta'e tokko tokko Oromiyaa ta'uuf ta'a. Shaashamannee ta'uuf ta'a, Asallat ta'uuf ta'a, Goobbat ta'uuf ta'a, Dirree Dhawaa ta'uuf ta'a, Ciroo ta'uuf ta'a, Goree keessa ta'uuf ta'a, Finfinnee maasilii ta'uu danda'a. Maaliif saba if dagateedha Oromoon. Kaan Finfinnee keessa dhiichisa quufee nothing happen wanni ta'e hin jiru isa biratti. Garuu qomoo isaa dhumaa jira, lammii isaa dhumaa jira. Dhiiga isaa akka bishaanii dhangala'aa jira. Waan nyaamni ganama galgala social media kanarra mari'atu ni agarra. Oromoon arruma jiraatee yoo du'e dhimma isaatii miti saba biraatiif. Garuu gootottan kaleessaa an fakkii ta'ee dabree sabni kiyya wahitti haa bahuu jeeti.
hagayom dhumatiin Oromoo itti fufa hagayom dhiini Oromoo akka bishaanii dhangala'ama hagayom Oromoon nama mataa isa wali qabu dhaba ka'ati xiqqooyi beeka xiqqoo akka hayyummaa qabattee if dura sila fakkii saba kanaaf taa'ettee laaltu belleessi caccabsi dhuunfadhu jilbiiffachiis if jala bulchi jagana magalgala social media kanarratti kacabsitu diina malee lammiidhaa miti Oromoon akka callee citteetee jira amma keessatti bittinnaa'ee jira kana ka godhes qaamota fedhii dhuunfaatiin deemuutu godhe for their own interest mee warri ustaniituma girristanii hooy jettan dhaabbadhaa ifeega dubbii mi'ooytuu dhufanii si dubbataniif waan gaarii si hojjechuu jiranii miti arra barreeffama tokko niin arga sulula Abbaayatirra maaltu ta'e qaamni Oromoodhaa wajjin hin dhaabbanne yeroo arraa qaamni faannoon dimokraataa waadha jiru qaamni faannoo miti hajoollee tan akkana godhee qaaman beekamne jiru diina Oromooti faannoo warri jettan akka Oromoo balleessuuf deeman labsatanii godhaa jiran dhoysaniiti miti arra maaltu ja'amaa jira faannoon hujii nu garsiiste Oromiyaa cufa keessa faannoon jirtu keessaan wal jaaruu qabnaa jaan ati garuu ganamaa galgala ka dhufeessi haasaa'u dhandhacha hidda dhaloota faannoo ka qabsaa'ota Oromoo wal nyaachisaa jiru jechuudha Oromoon haga dhugaan dubbannetti haga dhugaarran dhaabbannetti haga bakka dhugaa hin dhaabbannetti ati gafa zalam taate hafta gaafa inni kiisha guuttatee kutee miliyoona irratti bar abaluun kun bara akkana akkasina godheetta ummata mana rooba bara dhufuuf mana jaarrachuu hin dandeenye rooba dabreef taa'ee booyuudha Oromoon waan jarri faannoo kun arra godhaa jiran ganna sadii dura tilmaamne katti arrafamneef hissani ka ittiin maqaa nu balleessaniif hissani maaltu tahaa ture Suudaan irratti faannoo faana faannoon dimokraatoyti maal godhaa baate Oromoo hiddaatu dhiiga malee dhandhachi hin dhiigu abadan dhandhachi horte meeqaan yoo si keessa dhalateehu hin dhiigu siif garuu dhiigni kee bakka fedhe yoo dhalate siif dhiiga jechuudha bakka fedhe yoo dhalate dhiigni kee siif dhiiga warroottan arra faannoo dimokraatoytu ja'antun gaafa fedhii isaanii galmaan gahatan gabbahanii Itoophiyaa diigoomsarraa hambifne akkuma Birhaanuu Naggaa haala Oromoon itti deemtu kana dura dhaabbachuuf hin qabsoo seenee jee obboleessi Itoophiyaa faannoo dimokraatoytuti sanuma mirkaneessaa jira jechuudha kanaaf Oromoon walii dirmadha Oromoota Salaaleetiin ijoollee ilmaan Tuulamaatiin isiniif jirra jaan akkuma gaafa daangaalee Oromiyaa cufarratti Oromoo miidhamaa ture sagalee tahaa turretti sagalee haa taanu waan dandeenyuun cinaa haa dhaabbannu haawwan keenya faca'anii jiran daa'ima xixiqqaan akkatti jiru ni agarra haa waliif dhaabbannu haa waliif hadoonnu